Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaa mee akkamii isin nagaa keessanii jirtanii rifaaturraa naasurraa gammachuurraa haftanii akkamii nagaa keessanii ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii baay'ee rifadhee ture har'aa dhugaa dubbachuuf baay'ee rifadhee ture hundi keessan akka rifattanillee nin beeka akka Saidoo fi Roozaa walitti jaallannu hundi keenya gammachuu addaatiin eeggachaa turre garuu akka har'aatti gaddina hin beeknu ka guyyaa har'aa unuuf gammachuu ture ka nama biraaf gammachuu ta'e jechuudha unuuf gadda ta'e dhugaa dubbachuu fi an akka mataa kiyyaatti gadda ajaa'ibaa natti taate dhugaa rabbii waan jedhuun qabu ani rabbiin na argu dhugaa dubbachuu imimmaan kiyya harcaasee boohe ani hin beeku maaliif akka ta'e dhugaa dubbachuuf akkuma isa waliin nyaatee dhugee akkuma isa wal beekuu yookaas immoo akkuma isa bakka hin jiraami nama tokko beektee waliif jaalatte namni sun gaafa wal abu yookaas immoo walirraa adda bahu boosu akkasuma boo'ee rabbiin kun na argu galgalli kun na argu dhugaa rabbii maaliif beektanii Roozaaf hin darbe bakka rabbumaatu dabarsee fi bakka rabbumaatu imimmaan ishee irraa haqee bakka jedhee an dhugaa rabbiin kun na argu dhugumatti viidiyoo Roozaaf Saidoo irraa hojjechaa ture kan rabbiin kun argu shirratti akka sona keessan jiraatiin yookaas immoo shakkii takka sona keessan jiraatiin viidiyoo isaanii hojjechaa ture dhugaa rabbii baay'ee irraa gammadee jechuudha garuu akka hin gammadin taane dhugaa rabbii namoonni baay'een keessan warri Roozaaf Saidoo walitti jaalattan akka gadditan ni beeka namni ramimmaan isa buusee hin boonye jira jedhee hin yaadu maaliif hunda keenya boosise dhugaa rabbi isinitti maanii akkatti bakka silkii machi darbe yeroo isheen wanti jette ani irra caalatti waan shakkeen guyyaa gaafa hoteelatti waamte sana Sumayyaani waan nyaachisuun ooltu mee isin akka kiyyatti shakkitanii jirtanii waan nyaachifte haa ta'u wayin tuqxe haa ta'u hin beeku yeroo akkam shakke beektanii viidiyoo yeroo asiira itti kennite dhugi habiibti dhugi jette yeroo isaan Roozaan kilifliflifette akka lafarra ilaalte imimmaan ija ishee guute mee viidiyoo Sumayyaa yeroo isaan asiira itti ilaaltu deebi'a keessa ilaala waa itti goote haa ta'u akka isheen Saidoo jibbituuf wayin tuqxe haa ta'u I don't know naaf naan galle maaliif namni son tuqamiin yookaas immoo osoo qoricha wayii hin dhugiin akkasitti dida jedhee hin yaadu osoo diduu barbaadde gaafuma duraa diddi malee gaafuma dura Saidoon gaafate sana gaafasuma diddi malee har'a guyyaa qalabatiin diddu kaleessuma maal jette viidiyoo ishee keessatti inshallah abbaan kiyyallee baay'ee jaalata Saidootiin abbaan kiyyallee baay'ee amanaa kanaaf iyyuu akka inni jaarsa hin dinne hin beekaa jette garuu Roozaan akka wayin tuqamte sirriitti bari'anarra dhugaa rabbii namni jireenya kee keessatti ilma namaa hedduutu xonqolaatiin sammuu keessatti akka jireenya ati hin godhanne akka imimmaan kee roobsa haftu akka ati baqa waa adda taatu namni keenya walii ciise hin bulu isaan keessaa Roozaan takka dhugaa rabbii namni gaarii addunyaa kanarratti gaariinis hin ta'uu fi addunyaa kanarratti immoo umuriin dheeratu namni gaarii ani maal akka ta'e hin beeku garuu hojii ishee nyaattu Sumayyaan hojii ishee nyaattu yeroo baay'ee nuti hundi keenya iyyuu keessaaf nuti warri Oromoon kun warra soddaa kanatti baay'ee of ganna maaliif bakka hundumatti iyyuu irratti of ganna jechuudha akka barbaadan nu godhu dhugaa rabbii akka har'aa kiyyaa natti dhagahamee hin beeku an dhugumatti onnee kiyyan nama daa'e dhugaa rabbii ani Sumayyaa akka jaaladhu hin beektan hundi keessan Sumayyaan hin jaaladha ani hin kabajaa garuu aga Roozaa naan geessu namni lafaa ka'ee haadha manaa kee ka jalqabaa sana nan jaaladha sababan ishee jaaladhuuf sababa ishee hiriyaa kiyya taateef ani sittin heerumuun jedhu isinii galee hawwayin tuqamu malee amma namoonni baay'een koomentii jalatti Roozaa arrabsuu jiran maa Saidoo akkas goote maa Saidoo maraachite maa Saidoo jaalattee miti arrabsiina an dhuguma rabbi isinitti man arrabsiina Roozaa jaalattee miti gaafuma hoteelatti waamte sana wayin tuqxee gadhiifte bakka kuni beekamaadha waa hin obaaste haa ta'u dhugi habiibti shurubii habiibti shurubii haa itti bar dhugaa rabbii
adaraa keessa dubartii matti abbaa feete haa taatu dubartii abbaa feete haa taatu irratti of hin gatina. Abbaa feete haa taatu summiin akka dubartii hin jirtu. Keessaafuu dubartii taatee masaanuu yookaan abbaa manaa isheetti shakkamtee taanaan irraa of eeggadha. Abbaa manaa isheetti shakkamuu miti. Roozaan immoo Saa'idoo waliin wal jaalannee jedhanii viidiyoo hojjettee kaateeti kan isheen gara Sumayyaa dhaqxe. Kanaafuu ishumatu wayiin tuqe dhugaa Rabbi isinitti hima. Yoo Roozaan Saa'idootti hin deebine, yoo Roozaan ammallee achumaan diddee hafte, Sumayyaan akka wayiin tuqxe kana jala muraa beeka. Dhugaa Rabbi. Kana jala muraa beeka. Akka har'aa kiyyaa gaddeen beeku dhugaa Rabbi. Gammachuu ajaa'ibaa gammadee gadda ajaa'ibaa illee gadde. Hin beeku ani maaliif akka akkas gadde dhugaa Rabbi. Roozaa biyya ishees hin beeku, dhaloota ishees hin beeku, Saa'idoo illee akkanuma hin beeku. Gin Oromummaa waan walitti qabnuu fi miidiyuma kanarratti isaan bare afaanumti keenya waan tokko ta'eef ani dhugaa Rabbi isinitti hima onnee kiyyatu lamatti akkam ta'e isiniin jedha akkamitti isinitti hima dhugaa Rabbi isinitti hima onneen kee lamatti baatee yeroo isheen achirraa galagalte. Namni takka akkamitti haadha manaa kee ka jalqabaan jaaladha waan ta'eef anaan nan fuutu jedha namni fayyaa qabu. Fayyaan qabdu wayiin tuqxe gaafa asiira obaafte sana wayiin tuqte. Kanaaf ijoolleen keenya baay'een guyyaa tokko nama baattu guyyaa tokko immoo nama buustu. Gaafa namni dogoggore darbitanii hallayyaa nama buustu. Gaafa namni waan gaarii hojjete immoo mataatti nama baattu. Akkasiin godhina. Amma Roozaan kun jaallattee miti. Yaadadha guyyaa gaafa isheen hoteela geessite yaadadha asiiricha keessa deema yeroo isheen asiira ugduu ilaala Roozaa akkatti isheen ofirra gaggalgalte rifattee imimmaan ija guute ergi ugdee kaate mee ilaalame. Kanaaf hin arrabsiina harka keessan isa kamtuyyuu Roozaa arrabsa dhugaa Rabbii. Achi jalatti koomentiin achi jalaa eengadda maashaallah bicha harri irri caalaa Roozaa baalagee kana keettuu jireenya diigde Roozaa baalagee ka jibichaa jira achi jala hindee namni wayiin tuqamu malee hin dhiisu jireenya akkasii. Keessaafuu Saa'idoo akkamitti akka isheen jaallattu duraanuu beektu. Obbolummaatiinis haa ta'u karaa adda addaas haa ta'u akkamitti akka isheen jaallattu. Namni hundiyyuu obbolummaa walitti dhufeeti kan wal fuudhu malee akkanumatti gamarraa wal argee miti. Namni yeroo jalqabaa wal jaallata achii booda hiriyyummaan ni jira kan waliin umurii guutuun ni jiraatan ni jira waan adda addaati. Kanaaf hiree Rabbiiti ta'uu mala dhugaa Rabbii. Anoo waan jedheerraa haasa'u waan jedheerraa dubba'an dhuguma Rabbii isinitti hima. Ergi diiramaa hima bu'aa nyaatallee arabni hojjedhu naan jettu dhugaa Rabbii haaduu fa'in harka uffitee oolate shunkurtii ciru dhugaa Rabbii. Maaliif beektanii? Har'a gammachuu ajaa'ibaa maan isaan eegaa oole. Garuu akkan gammade hin taane. Akkuma gammachuutiin eegaa oole dhugaa Rabbii galgala keessa dugdii kiyya na cite dhugaa Rabbii. Hin beekuun akkamitti baqa. Jechuudhaan Rooza Sa'idoon dubartii abaa Roozaanillee dhiira abdiif miti bar. Garuu walumatti jaallanne hundi keenya namni walitti isaan jibbe hin jiru. Halagaanillee namni biraanillee Sumayyaa arrabsatti deebi'e. Warrumti soddaallee Sumayyaa arrabsu baga fuudhe Sa'idoon Roozaatti hin jiruun dhugaa Rabbii. Har'a garuu gaafa Roozaan akkatti Sa'idoo salphistee jilbeeffachiistee irraa galagalte ani batee. Siniin ukkubu. Onneen keessa mee akka uumataate dhugaa Rabbii. Namni onneen keessa made ani onneen kiyya dhiiga natti jedhe dhugaa Rabbiin kun argu ilmi nama manuu isuu danda'a miti. Rabbiin nama mana dhugaa Rabbii isinitti manne Rabbiin na argu imimmaan ofirraa harcaasee humti qaama kiyyaa kun dhiiga natti jedha. Onneen kiyya kun dhiiga dhugaa Rabbii isinitti jedha bar. Bakka achumarraan gadi taa'ee boo'ee yaa Rabbi maan mana agarsiiste. Yaa Rabbi dhugaa Rabbi ana bichaa miti ijoollee baay'eetu yoona namni gaggabellee hin jira. Mucayyoon tokko maal jettee waggaa 24 jiraadhe keessaa hin gadda geessan itti viidiyoo Saa'idoo keessatti akka har'aa gammadeen beeku jetteen Saa'idoo fi Roozaa wal fuudhutti. Onnee nama hamma kanaatu cabe har'a dhugaa Rabbi. Rabbi onnee keessan siniif haa fayyisu. Lammaffaa nama wal jaalate jala fiignee daddafnee gammaduu hin qabnu. Maaliif gaafa namni sun waliisi onneen keenya akkasuma mi'amtee jechuudha. Ani har'a dhugaa Rabbi onneen kiyya gana fanaddaate gaafa jireenya kiyya diigee jaarsa kiyya wal dhabe haga nan fanaddaane onneen kiyya dhugaa Rabbi isinitti haga har'aa kanaa hin fanaddaane jechuudha. Har'aan beeku ani dhugaa Rabbi Rabbiin obsa naaf haa kennu malee obsaan qabu ammallee.